jirtani. Kun Rift Valley Entertainmentiin qophaa'ee kan isiniif dhiyaatu sagantaa keenya idilee jechaa fi jechamoota Oromoo Arsiiti. Qophii kanaan jechaa fi jechamoota Oromoo Arsii irraanfatamanii fi irraanfatamuuf deemaa jiran faana dha'uun dhalootaan dhaqqabsiifna. Torbaan darbe Arsii fi Dhiiga kutaa tokkoffaa waliin ilaalle. Har'a immoo kutaa lammaffaa isaa waliin ilaalla. Muuziqaadhuma ce'umsaa kana booda walitti deebinaatii nu faana tura. Abdii muraatiini jabaadhu barsiisa galanni kennumu seenaa keessi boonsa. Abdii muraatiini jabaadhu barsiisa galanni kennumu seenaa keessi boonsa. Arsii fi Dhiiga kutaa lammaffaa. Arsii biratti akkana jennaan akkas jechuudha. Arsii biratti dhiigaan nyaatee jennaani dhiigaan nyaate jennaan hirmee hin tufanne yookiin ammoo firri jalaa du'ee hin dhageenye jechuudha. Arsii biratti dhiigaan qabe jennaani hin fale jechuudha. Arsii biratti dhiigatu danfee jennaani dhiigatu danfe jennaan hin aare yookiin ammoo hin dallanee jechuudha. Arsii biratti dhiiga tufe jennaan dhiiga tufe yoo jedhani hin ifaajee yookiin ammoo hin dadhabee jechuudha. Egaa adhaaf jechoonni isin biraan geenna jennee qindeeffanne Arsii fi Dhiigni kutaa lammaffaan asirratti raawwateera. Torbaan jechaa fi jechamoota Oromoo Arsii kanneen birootiin walitti deebina. Saganticha qopheessuun isin faana kan ture ana Maanoo Waayyuuti. Ogeessi teeknikaa Mubaarak Amaanooti. Haga torbaanitti torbaan nagayaa isiniif haa ta'u. Fayyaa naaf ta'a.